Dansaarraa wal barree obbolummaa diinii Rabbiin nu. Qilleensarraa wal barree obbolummaa diinii Rabbiin nu haa milkeessu arraaboo wajjinii. Yaa mi'aa obbolummaa Rabbumaa wal jaalachuu, duniyaa fi akhiraa gammachuu biyya lachuu. Qilleensarraa wal barree obbolummaa diinii Rabbiin nu haa milkeessu arraaboo wajjinii. Firummaa hawa hin qabnu, aanummaa gidduu keenya kan walitti nu hidhe Qur'aana Rabbii keenya. Gariin foorummaaf wal cimsaa yookaan gosummaanii, gidduu keenya waan jirtu qalbifnee ilaalanii. Yaa mi'aa obbolummaa Rabbumaaf wal jaalachuu, duniyaa fi akhiraa gammachuu biyya lachuu. Qilleensarraa wal barree obbolummaa diinii Rabbiin nu haa milkeessu arraaboo wajjinii. Kan garaa walii caallee Rabbumaaf wal qabannee Qur'aana Rabbii keenya dhaamsa isaa yaadannee. Gaafa gammachuu fi gaddaa hundaa waliin qooddachaa, jireenya walitti hidhaa akkasii waliin jiraachaa. Kennaa Rabbiin nuuf kenne obbolummaan badhaasaa, mee nurraa hin miidhinaa yaa garuu nu jabeessaa. Yaa mi'aa obbolummaa Rabbumaa wal jaalachuu, duniyaa fi akhiraa gammachuu biyya lachuu. Rakkinaaf bal'innillee yoomiyyuu addan baasu, kanurraa barbaachisu jabaannee wal jabeessu. Kan kaayyoo diiniitiin buluu faallaa islaamummaan imaluu, addaan faca'uun cabnanaa jabeessaa miidhamsa kanaa. Keessattuu kan beekamu ilmiidhaaf manaa bahu, biyya biyyarraa bahee obbolaa waliif tahuu. Qilleensarraa wal barree obbolummaa diinii Rabbiin nu haa milkeessu arraaboo wajjinii. Waan garaa nama nyaatu wal jaalalli isaanii, jannataa Rabbi haa godhu qubsuma booddee isaanii. Jannataa Rabbi haa godhu qubsuma booddee isaanii. Hedduu namaatu jira qilleensa har'a wal baree obbolummaa diiniitiin bultii gaarii kan jaaree. Yaa mi'aa obbolummaa Rabbumaa wal jaalachuu, duniyaa fi akhiraa gammachuu biyya lachuu. Firummaa wahii hin qabnu, aanummaa gidduu keenya ka walitti nu hidhe Qur'aana Rabbii keenya. Gariin foonummaaf wal cimsaa yookaan gosummaanii, gidduu keenya waan jirtu qalbifnee ilaallanii. Yaa mi'aa obbolummaa Rabbumaa wal jaalachuu, duniyaa fi akhiraa gammachuu biyya lachuu. Qilleensarraa wal barree obbolummaa diinii Rabbiin nu haa milkeessu arraaboo wajjinii. Kan garaa walii caallee Rabbumaaf wal qabannee Qur'aana Rabbii keenya dhaamsa isaa yaadannee. Gaafa gammachuu fi gaddaa hundaa'uu waliin qoodachaa, jireenya walitti hidhaa akkasii waliin jiraachaa. Kennaa Rabbiin nuuf kenne obbolummaa badhaasaa, mee nurraa hin miidhinaa yaa garoo nu jabeessaa. Qilleensa har'a wal barree obbolummaa diinii. Rabbiin nu haa milkeessu arraboo wajjini. Rakkinaaf bal'innillee yoomiyyuu addan baasu, kan nurraa barbaachisu jabaannee wal jabeessu. Kan kaayyoo diiniitiin bulu faalla islaamummaan imalu, addaan faca'uun cabnanaa jabeessaa meedhaamsa kanaa. Keessattuu kan beekamu ilmiidhaaf mana bahuu, biyya biyyarraa bahee obbolaa waliif tahuu. Yaa mi'aa obbolummaa, rabbumaa wal jaalachuu, duniyaa fi akhiraa gammachuu biyya lachuu. Waan garaa nama nyaatu wal jaalalli isaanii, jannata rabbi haa godhu qubsumaa booddee isaanii. Hedduu namatu jira qilleensa har'a wal baree, obbolummaa diinitiin bultii gaarii kan jaaree. Yeroon keenya gabaabbate yaadnirraa amma dhaabbachuu, tokkummaan dhaamsuma diinii hundinuu mee jabeeffachuu. Yaa mi'aa obbolummaa, rabbumaa wal jaalachuu, duniyaa fi akhiraa gammachuu biyya lachuu. Qilleensa har'a wal barree obbolummaa diinii, Rabbiin nu haa milkeessu arraboo wajjini. Rabbiin nu haa milkeessu arraboo wajjini.